wajjin hin dalagu. Haa obsi. Fuula isaatu agaruu hin barbaadu. Salaamtaa nama wal lolaa wal Obsi gaafata. Alina. Obsi kana dalaga. Obsi. Obboleewwan. Salaamtaa wal Obboleessa gaafata. waliin beeknu nan dubbisin. Taa'ee taa'e. Hin taa'u Mana namni wal lolaa keessatti araara. Wallahi jaarsa keessatti kabaju. Yoo na Amma beekte hojii jaarsa dhufanii. Kabala gurra sahaayatiin si qaqqaba akka. Kabala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota daawwattoota dacheetu jirra jirtu isiniin jechaa salaamanni keenya onni irraa kan kaate lagaa fi gaara qaxxaamuree bakka isin jirtan hundatti isin haa dhaqqabu jecha irra maal qabattee dhiyaate osoo hin jenne dura jechuun keessan hin oolamu naatu isin hima dacheetuu biitu liinaa tuubii irratti piraankii addaa tana dalaguu deema waan jee irratti dalagu isaa beekaa garuu kaameeraa naa dhooyisii naan jee. Inni dhufee ollaa kana jira amma liinaan dhufaa jirti. Inni immoo as taa'u jira gisee isin ol seente. Risaalaan irra barreessaa fi hatattamaan dhufee ol seenaa. Piraankii inni irratti dalaguu taa'u walumaan laallaa hangasuu kaameraa dhoyseetiin isin eega. Akka isaan walola qaban ni beektan anis ni beeka. Walola qabaachuu isaanii namuutu ni beeka. Kanaafuu yoo inni yaamee kootu sirratti hin dalagaa jee waliin dubbisa waan ta'eef an dhoysee fi haa irratti dalagu. Saniifuu qophaa'aati nu eeggadhaa waan inni godhu deemu gaa wajjin laalla. Kanaafuu kabajamtoota daawwattoota keenya awwaalladhe kaameraa kiyya asitti jabeeffadhe liinaan dhufaa jirti kalaas hanga dhumaa akka nu faana turtaniin isin hin jaa. Banuma bana jirti seeni. Seeni banadha. Maali ulaallee banaa Ta'i. dhiifattee teessaasa. Ulaallee banaa Jechuun re'ee eegan namni tokko dhufu jiraate. Bananiituma nama eeganii miti. Maal qabdaa akkana osoo waa godhuun aarii taate irra. Maalii qaba kophaa mana jira nyaatallee godhanne. Kuduraa nyaata kana Haajaa fi malee haajaan qaba. Haajaan maali? Wayii fi amma ijoolleen takka as dhufu jirti. Diraamaa xiqqoo takka mara. Zaan zaa diraamaa mara ni goota. Ni dalayna kaan amma torbaan takka viidiyoo gadi lakkifanne. Har'a diraamaan dalaynu boru faayoo taate malee. Ijoollee takkaa dhufu jira sanii hojii marree. Hafa hajii hin gaara dawwalii. Hafaa miti haa deekuma saddeetiin barbaade akka yuutuubni jalaan irraanfata. Maa yuutuubni qalumaa garatti irraanfatama. Laagaa guyyarraa fedhaa miin garee hedduu takka viidiyoo guyyatti sadiin gadhiisuu eegalee. Amma gaanurraa dhiisi haasoo dhedheeraadhaati. Maaliif na yaamte dafii mee haasoo Ati dhedheeraa. maal jettirta simma? Anummaa dalagaa irraan amma galee mana Ani akka namoota kan dalagan ni Anummaa jira. tasgabbaa'ee gattaa'ee na yaamtee mire dafii gaafa laas maali. Amma ijoolleen dhufu jirti Liina. Hin jirti. Amma maa dafii irra dawwalirra ijoollee. Bar dhufaa jiran yoo amma risaalaa barreessita. Yalla dafaa kottaa nama nan beeku moo. Dhufu jiran. Namatti beektu waa'ee ijoollee warra diraamaati. Dubooree. Ka beektu malee ati kaan hojii dalagu. Yalla yalla. Dalagaan dalagaan. Hunda wajjin hun dalagu. Yaada kiyyaa mi yaada kiyya waan abbaan fedhe dhufee ka wal tumtanii fi ka wal achiiftan jidduu osoo ta'e diraamaan tiyya dalagamuu qabdi. Akkasiisan mee haasoo dhedheera qabdaa mee yaa qoltumne fi qolajjisne maal goonaa hojii dalagne eega wal lolle. Naaf egaa tumtiyyaa mi beektee san yaada keessanii yaada kiyya. Haasoo dhedheera. Woo bana jirti seeni. Gachuun. Salaam alaikum. Salaamtullah. Akkam jirtu nagaya? Ulaan keessatti akkam isa? Raadhaa cumaa irraa tan wattu. Oo gochuu fi ulaa akkanaa. Si jechaan banaa dhiise ture. Hai. Isaa wajjin diraamaa dalaguuf na yaamtee booti. Laa inni nu waraaba. Hin dalagu waan isaa wajjin. Inni nu waraaba malee hin dalagu. Inni nu waraaba akkanaa kanaa dalaga. Dalagaan tiyyaa bara. Maal Dalagaan ta'e? si ameef tiyya malee. Haa kafadhe waa ta'u kalaas isaa wajjin hin dalagu. Haa obsi. Fuula isaatu agaruu barbaadu. Salaamtaa nama wal lolaa wal gaafata. Obsi kana dalaga. Obboleewwan. Salaamtaa wal Obboleessa gaafata. waliin beeknu nan dubbisin. Taa'ee taa'e. Hin taa'u Mana namni wal lolaa keessatti araarama. Kalaas Taa'e. hin taa'u. Bar manni kun mana kiyyaa mi kabaja. Manni kiyya mana keetiiti mi nama mana kiyya dhufe kabajuu Naaf qabda. isa osoo wal lola beektumaa na yaamta. Aboo quban qabu akka fedhe yoo ta'u. Maal bakka nama tuffatu? Dura nama mana kiyya dhufe. Nama tuffadhu kaan wal lolaa mi nama wal lolaa fuula isaatu agaruun fadhu wal dura. Haa gataa gataa obsi obsi. Duuba. Siinjee gadiin taati garuu ammoo Obsi. amma gisee biraa wajjaa Obsi inni nu waraabuu dhufe amma namaan ayyaamade jechuun nama guuza tokko hoggaan ayyaamade guuzni kiyya kun sababa kee deebuu qaba. Nu waraabu ani hin fadhu kaameraan inni nu waraabus. Hin fadhu. Narkattee jibbita. Hin fadhu ee. Kaameraa nama waraabuu harkattee moo? Ee hin fadhu. Akkana godhu deemtuun beekaa yoo Maal feete ati? akka feete goote maalittiin si beeka namni Ati wal maali lolaa? namaa waliin maaf laal? Nama walitti fi lalagaan zabana ammaa akka jaan dhageesse abbaa ifaarsaa jaan. Way ajaa'iba. Nama walittiin if laalan. Wanti namni jiru dhuguma akkam? Waan maal wanti namni jiru maal? Biyyittiin hundi sama raanaa ta'etu. Dantaasii tiree Sanbaalee biyya kee jaanii. dalagu bagaan ta'e baalagummaa jee mana kiyyaan hin bulaa wayi mana keessaniin dhufe. Na Sana. arrabsiisu na yaamte isaati. Amma dalagaa tiyyaa dhuftanii mi? Liina liina. Dalagaa tiyya naa Na xumurtanii. arrabsiisu deemta. Dhagaa wayin siima siin arrabsu. Maal Dhalaan beeka, kabajaa abtu qabdi. qaaf. Dhalaan kabajaa qabdi Kabajaan siin qabu arrabsu. waan duraa. Siin gorsafaa malee Maal siin na arrabsu. gorsita nama na gorsuu hin danda'u. Wayin siima mee? Ati hogguma takka afaan kee qaceeloon dubbatu. Afaan qajeeloo takkaa yoomii Qaceelaa malee jallaa dubbadhee beeka. Takka YouTube irraa zamanuma kana dhuftee hogguu si ilaallu yoo keessa gasseenee YouTube kee ilaalle hoggu takka nama arrabsita, hoggu takka nama komatta. Hoggu takka Maali nama ati? Dhalaa maa maqaa balleessita? Dhalaa wanni maqaa balleesseef hin jirtu nu karaa nagee har'aan deemu jira. Nama dachaas narraa jaljiifama Muhammad. Narraa qalbii. Narraa usu jiyoonkin niin deema. Yaadatti jirtanii biyya san jedhaa bade keessan fixadhaa Dhaga'i. saboota xiyyeetti aansa. Hawwiin siin. Maal naa himte? Ani obboleettii dhalaa takka keetiitiin qaba. Siin gorsuufan. An gorsa namaa hin fedhu. Ka maaliif fedhe dubbi? Duraanuu akkumaan gorsametti hin jira akkumaan karaa nagayaa deemetti. Yaa obboleettii tiyya akkana hin ta'in. Yoomiin takka Addunyaa tana Rabbiin irraa nama oofu. Dheengadda namni akka keetii nurraa du'e mana gaafa hayaat jirtu. Ee hayaatiin akkuma kee kanatti yuutuuba nu wajjin dalayti. An takka illee ati naa wajjin dalayi. Wajji maalumaaf hin dalagaa. Ee namni kun addunyaa irraa deema. Niin beeka. Akkana namni hundi nama hunda of hin jibbisiisin. Ati nama yuutuuba fuulduraaf waa hedduu dalagu jeetii yaadda. Maali akkana nama balaaleffachuun kee? Amma haasaa dhedheeraan danda'u gorsuu dhufte moo kaameera qabuufii dhufte? Si yoo ati nolte ijoolleen ganaa dhuftu sun. Namni ni sun. Hin dhufin ajiin gaafa Gatti laas. eebaniyu sanboota namni ganaa dhufu. Dhala Hin moo dhufin ajiin. ana moo hin siin. Anaa waan namni naa himu hin fadhu. Dhiyoo tanaas ajandaa nama hunda keessa deemte nama rabsita. Amma dheengadda wayin takka laal narra laalin obboleessa keeti. Ayyee fixadhu mee. Dheengadda mana yaaddoo sabaatti amma dura viidiyoo dalagachaa turteeti. Ilmaan isaa qabdii waa cufa guutee. Deebiteeti yaaddoo sabaa jedhamu faraan maarreedha jettee waa'ee fara'aan akka inni isii isa hidhu deeggaruu turte. Wanni gosi irraa fakkaatti dheengadda mana yaaddoo keessa teessee Maaliif ilmaan karaa irraa yaaddoo maqe inni? qaqqabattee Niin beeka. Karaa irraa maaliif maqe inni? Akkam karaa irraa maqu? Karaa irraa maal maqe inni? Waan gargaari jaarii namni fide akkami qaadimaa namaa nama jalaa garagalche inni? Miciyyoo miskiintittii bakka hin qabne ol naqe. Biyya tana Ta bakka qabdu bakka dhoorkete nama osoo dhedheeraa hin danda'uti. Akkam? Waa'ee namaatis narraa dhiisiiti. Ta bakka qabdu bakka dhoorke. Ee bakka ta qabdu bakka dhoorke. Asuma namni dhufaa jira. Dhagayu Hin wandala dhufin ajiin. ati dhalaan dhalaa meeqatti wandalaatti hin taphachaa jirti. Niin Biyya tana keessa beekne. namni taaribaan si fida jeeti obboleessi obboleettiirraa hawaalaa buusaa ture. Duba faraan akkasi. Faraan akkasii miti. Faraan shabaaba ijoollee asi dhalatte miciyyoo san fuudhee yaaddoo sabaa miskiin abbaa ilmaan sadiiti. Miciyoo saniif bira ol naqee hanga miciyyoon ilmaan sanuu isa gargaartu. Yaaddoon muslima rabbiiti ni beekna. Yeroo dheeraa ol beekna. Inni fuudhuuf deemaa mire. Fuudhuuf yoo deeme karuma nagayaatiin dhufee gaafachuu malee miciyootti waan biraarra yaaduudhaaf barbaada malee Faraan. miciyyoo maarreedha jee mucaa hidhaa ilmaan biraa naqee haati mana isaallee dhuftee ilmaan duubaa guuratti. Ati san deeggarta. Hoggu takka gaafa silaa ajandaa kaanis maqaa dha'uullee hin fadhu. Gaafa kaanis biyyummaa fi gosummaa nurratti oofta. Waan kanarraa of qusatte maali ati? Waan takkaa'uu an badii haasa'utti hin jiru. Wanni inni nan haasa'u jiru isinii karaarraa maqee jira malee an karaa nagayaatiin haasa'u jira. Karaa nagaa erga buqqeen guutuun jira. Hoggunni bishaan itti guutame yookaan aannan itti guutame bakka itti fudhattu hin qabdu. Akkas taateeti. Akkasiin ta'e. Namni tokko anaa waa beeka namni jiru caphe. Ani hin beeku bar. Waan isin haasa'u jirtan ni beektan. Karaa jallina haasa'u jirtan. An karaa irrattiin isin deebisu jira. Ati ammaan tana ati amma nama qaceelattis beekta. Waayee namnummaan akka kiyyaa qaceelaan addunyaa kanarra hin jiru. Hayyaa micoo jaarsuma akkamtu si qaba jaarsi akkam si qaceelfachuu dhabe immoo. Jaarsi kiyya an qaceeltu dhamaan na qaceelchu duba yoo hin jalladhe na qaceelchu. Akkanatti jaarsi namarra fuudha. Haa Dhaga'i. fuudhu haa. An siif hin himu. Jaarsi akka sirra fuudhu hin ta'in dhiirti qaalootee jirti san gubbaan. Wuuy. Jaarsa kee nama nagayaa miskiina sana. Haa fuudhu. Niin beeka Abdallaa. Niin beekanis akka miskiinati. Heeruma jirra qaaloo keessa deemtee dhugaadha. Na heeruma jirta. Nati illeen wajji akka feete ji'a irraan booda ammoo Laan garuu dhugumaan himu jira. viidiyoo na hojjisee hin ta'in viidiyoon si wajjiin dalaga ganaa ni Yaa garta. mukaalifaan jedhan galaanni akkana yaa'u laga keessa ani ijoollee laga dhalatte na gaafadhu. Mukaalafaan galaanni fuudhuuf keetti muka qabattee jira. Akkasitti isii galaanni deemuu ni jiru mukaalifaa tanan wanta qabatte galaana keessaa ba'uuf. Hidda mukaa. Haada qabadhu jedhaniin muka qabadhu jedhaniin gallakkifadhee oolteeti galaana keessa kuftee galaanni fuudhee kute jedhan. Amma isiin Akkasii eh. waan namni siin jiruus yoo beekumsa illee qabaatte waan namni siin jiruus fudhadhu. Anta namaan fudhadhu. Ani yoo dhugaa barbaadde ati gurbaa harkaa kana gurbaa kanaan danda'u maal jettu? Anis bara harkaa kee hin danda'u bara. Dubooree bara mana hafeeti garuu an wal dura teenyee haasa'u kanaa hin fadhu wanni fuula kee dura teessee haasa'u. An amma si arrabsuu hin fadhu malee ati namni tuffatamaan nama tuffata. Namni An tu- tuffatamtuudha. Namni tuffatamaan akka kopheetti ilaala. An tuffatamtuudha. Addunyaa kana irratti waan takkaan si himaan. Ayyee maal Addunyaa tana irratti addunyaa warra jijjiiree ni beektaa? Namni addunyaa tana jijjiiree Nama warroota tuffatamu. tuffatamoodha. Naa si hima. Wayii numa jette immoo warra Nama? arrabsite. Dhaga'i nama hin tuffatin. Ati dhugaa namni Ilma dhugaa namaa Narraa wal jalji qaxxallaa. Muhammad an Dhugaa godhatti man fudhadhu haa maali? Narraa jalji. Maal dhugaa dhugaa dhagalumaa si Osoo hin dhufiin waa Bishaan dhugaa dhugi. dhuguu jirta. Hin waraabu yaa bishaan akkumaan jirkaana sadi dhugee fixee waan takka naan goone. Dhugaan sitti nadhaan dhugaan si himu jira. Namoo namni ati arraan tana Narraa tuffatu. jechisiista moo hin jechisiistu? Haa fixatu ati siyaasa keessa laala gogo bar namni gorsa ni fudhata. Gorsa Garuu waan gorsa anuu fudhata. ifiin gorsaan Ajajan fudhata laa bakka tana lamaan adda baase. Ilmi namaa gorsa hin fudhata gorsa ni fudhata ajajan fudhata. Allah anaa soo deddeeraan danda'uuti. Si gorte moo si ajaje? Awwa. Wal beeku wal hin beeknu nama wal beekuun wal gorsa. Wal hin beeknu. Wal hin beeknu hinaafeeti. Ijaanuu kana kara kee kana Bara ati bara hogganee ati bari naa tuffii hogganee dhufee ol seene ol kaatee bara. Namni na Kalaas. dhaga'i. Ijaanuu chiisa Obbolii na laaluu dhaga'i. qaba. Ganda kana isinii gala. Irraa baasi. Ani feenisii na fide malee mucaan kun yuutuubara keenya xiqqaadha nama abdii baruuti. Wayin siin namni nama dhufe samiidhaa jaan katti dhufan dachiidha. Yaa boota nama hin beeknu. Garuu ati ati Oromoon bar garaa bal'attee Oromoon nama gaarii bar. An Oromoo miti. Maali? Waanuma takkaa miti. Oromoo maqaa balleessitee bar. An waanuma takka na maqaan hin tolchee maal akkana godhattansa. Maal tolchite ol baatee nama arrabsuu amma dheengadda dubbii yaaddoo ani dubbii sanii na keessa jira eessaa isii mana kana jiraa na fidde. As ati maaltutu na agartee mi Awwii tana inni jeeli yaa Maal jira. deebini? Atoo kanaaf isa ol Manni osoo keeti beektu yaam. kan hin gaddeebi'u. Inni nu Kalaas naa waraabee isinirraa deema gaa. Naraa deema. Isinirraa Deem karaa deema. deemi deemi. Kalaas maal isa bar kaameeraa maa biyya madde. Ani ani mana kiyya dhufte yoo silaa mana kiyya dhufte Eh. siin kabaja akka feeteen irra ficcaantuu sin tuqu. Dhageessee mana namaa dhaqanis nama hin kabajan. Sama hojii xiyyaa Haftee dhuftanii. jirti nama kabaju. Bara mata lagaa xiyyaa dhuftanii. Fakkeenya Naasii keenya amma sana deemu irraa isaa. baradhu hin jirtu kabajaan. Kalaas haasoo deddeeraan danda'uti. Viidiyoo Amma hojii xiyyaa gartee dhuftanii miidhu gidaara irraa maradha. Akkasitti ta'u kami? Liina gattaayi. Kalaas anniin deemu obboleessa haasoo deddeeraan danda'u. Gattaayi bar namni kunis dhufu jira diraamaa xiyya Hafaa maratee jiin. deeqaa kudhanii. Dhageeffadhu amma dhugaan Hafaa sii fi maali? diigan. Irratti Obbolee. deebisiitee ana hin dubbisin Obbolee akkatti hin dheeyitaayin. Obboliin ta bishaan naqattu nan dubbisin. Siime. Ani Sisi obboleen. hundinuu bar hojii Akkatti xiyyaa hin dhuftanii. Haadha dheeyitaayin. namaati. Atis nama haadha namaa ammaaf hin beekne. Ban namni kun yoo ati Kalaas. yoo ati nama kabajje namni si kabajaa bara. Kalaas achi narraa dhaabi. Hangaroo jaarsa keetiin kabaja malee Hin nama akka kabajin keetiin jaarsa kiyya maaliif beekti? wallahi jaarsa keetiin kabaja Yoo malee na Amma beekte hojii jaarsa xiyyaa kiyya dhuftanii mi? beekta. kabala gurra saayatiin Huhuy. si qaqqaba akka. Kabala. Ja. Muhammad. Amma lagaa xiyyaa dhuftanii. An Naa isin yaa siin madee. arrabse tana cufa. Kalaas isin walii yaa manneen micilchaa. Siin arrabse. Seenis na dhagaye. Ijoollee dhuftu eegadheetiin dalagaa xiyyatte Ani beektanii. Ani sin rabbashiisu. Ana wal gaafatan gaa. Si wajjin maruu Ana wal hin jedhu. gaafatan. Ani sin rabbashu sirraa hin deema. Ammoo isii Garuu laalii dhugaa- tana gartaa. Arraan booda Dhugaa immoo bakka fudhadhu dachaas garuu. jiru na yaamin dhugaa fi jinni hin beeku. Dachaas nama qaalii barsirra. Ee narra nama qaaliidhaan barbaadu kalas Asirra duulaa raar. Eella naan rafe shaatiin narra jala. Ganda haa dhuftee sanuu na xiqqeessu Naa ija feetaan. bara addaa dhufeera yaa jabaatis. Us ganda haa dhuftee na xiqqeessu feetaan. Feete dooraalaa mitiiti. Waan feetee yoo ta'e. Dhageessii fi nama. Diinaaraa yoo ta'e feetu waan daa'imman ta'e na kalas amma narra Akkana- jalja ijji. Akkana bakka hin geessu. Inni isaa gubanamni Maal keessa isaa jira? Ogaa dalagaa Naa xiyyaa qaban jallate yoo na calja. garteeti. Ati moo ati jalluu deemtu moo Yoon na garte naa jala. dhalaa meeqa jalliftee hojjan Anga. bultii namaa meeqa olii diidee jal Bultii namaa akkatti walitti tolcha laala. ati bakka deemtu mallaayitu magaalaan Bakkaan deemu guutuu sirraa haasa'u kallattii waliin nama kaayaa deema laalan gammachuu. maaf akkana faallaa namaa deemtu Faallaa takkaan deemne. silaa obboleetti taate cimseen si qalan guunu magaalaa Naqaliree ammas. akkam jaarsa keessa ni kabaja Obboleessa amma. Ilillii jalliftee. Aboo afaan kee walii qabadhu ati. agartee gaafa miciyoo saniitis Agammaa jallattee kana deemtu. miciyoo biyya teenya Diriirsi maali dalaqi. Maali si wal taatanii na arrabsuuf deemtamoo fi duraanuu diraamaan dalaguu deemtu. Lama osa amma bar dhugaa jirtu waan dubbadha maali. Duraanuu bar diraamaaf hin deemtuun jeanuma. Dhufu jira haa dhuftu ijoolleen dhabroo daqiiqaa shan jechuu jirtu. awwaisiin amma Daqiiqaa shan haasoo kana keessaa waan bareedaa argatte waan isitti haasoo kana keessaa Obboleessa haasoo nama hin galu. ammaal keessaan jiraachiyyaati Waan hin keessa jiru moo? namni maaliif na jibbaa Sanaa keessaan Ma- jiru. Maaliif hojjechuu jira? Sanaa Hojii keessaan hojii jiru. bareedduu hojjechaa jiru. Hojii bareedduun hojjechuu jira. Takkaa fakkotti yoomiin hojjeta. Ati moo Eeyyaa. booda taa'ina lafa ispoortii jalaan godhan. Atummaan dandeenyaan godha. Ammoo Ee. edanaa si dhaamsa akka. Amma ni gartaayyee. Taa'e. Atuun dhaamin narra jaljiin Namni ta'a. Afaan irraa kee baate qabadhu. taa'e. Raawusi. Atuun dhaamin. Walaa ispoortii si godhee si Atuun garsiisan. Ati ati ani dhaamin as dubbatu kun. Maaluma ta'an Dhaabbadhu. hin dhaabbadhu deemaa nurra achi. Baala kee nama kana guutuu sirraa asii dura. Ni hun deebiin. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Liinaa fi waliin feenu akkuma gartan san gaafa kaan mana duniyaa tuubitti waliin dalaynee arra feenis yoo hojjees dhufeetiin anaatu beekaa akkana godhe. Dhugaadha kana keessaa af gorsitu jechuudhaafiin kaameeraa kaayyadhee waan akkanaa irra dalagee dhiifamaa dheengadda egaa akkuma asii waliin feenettiin kaameeraan awwaalii Gorsa tokko tokkoon piraankii isii godhee isii gorsaa jeetiin feenis itti himee feenis gaa ijoollee yuutuubaa ta'a nu boodaati jajjabeessaa bira dhaabbadhaa feenis tuub jaama. Eegaa akkasuma ammallee aartee kutte. Isii araarsuun deemuun haa keessatti if laaltu. Viidiyoo kana ilaaltu. Viidiyoo kana keessatti Ani haa gatti ilaaltu. himu. Akkasii nagaya taana jiraadhaa. Subscribe, like, share. Mucaan araabaa.